Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya kanneen channel Afrikaa Samsiin irratti dhuftan. Egaa nageenyi keenya bakka jirtan hundatti isin qaqqabu. Tole egaa hordoftoota keenya barnoota keenya kanarratti walii deemina jira. Egaa barnoota keenya kanarraa keessatti jechuudha. Afaan Oromoo WhatsAppiin afaan Oromootiin tajaajila eegalee jira jechuudha. WhatsAppii irratti jechuudha afaan Oromootiin WhatsAppii tajaajila eegale kana afaan Oromoo irratti akkamitti deeffachuu dandeenya kan jedhu isinitti agarsiisa hamma xumura viidiyoo kanaatti daawwachuudhaan afaan turaasin jedha. Kanneen jalqabaaf gara channel Afrikaa Samsiingii hordoftan barnoonni keenya usittele channel keenya subscribe godha. Viidiyoo keenya kan daawwattan yoo jaalattan like godha. Hiriyootiin keessaniif qooda gaaffii fayyadamuudhaan comment irratti nuuf katabasin jedha. Tole egaa hordofan jechuudha. Waa'ee WhatsAppiin tajaajila afaan Oromoo eegaluutti wal qabsiisa jechuudha. Akkasuma Facebook fi Telegram faatis turanii jiranii jechuudha eegalan hedduu turanii jiranii. Inni kun ammoo jechuudha wanti hedduu inni namatti toluun baay'ee afaan inni tajaajila ittiin eegale kun afaan Oromoo kun achirratti hedduu qulqullina qabaa jechuudha. Baay'ee qulqulluu kan ta'een yookiin ammoo kwaalitiin isaa jechuudha bifa ol'aanaa ta'een guutumaan guutuutti seetingiin WhatsAppii keessanii gara afaan Oromootiin isiniif hiikamaa jechuudha. Tole egaa hordoftoota jechuudha kana guuttachuudhaaf appilikeeshina isin barbaachisu maal gootu seetingii bilbila keessanii irra galuudhaan dursitanii afaan jijjiirtu jechuudha. Afaan yeroo jedhu isa bilbila seetingii keessanii sanaa miti jechuudha. Isa akka WhatsApp irratti tajaajila isiniif kennu kan jijjiirtantu jira isa jijjiirtu jechuudha. Isa jijjiiruudhaaf seetingii bilbila keessanii irra haala kanatti ergaltanii booda maal gootu haala kanatti sootatti ol harkiftu oluma harkiftu haala kanatti sootatti bilbila keessan seetingii bilbila keessanii haala kanatti ol harkiftu erga seetingii bilbila keessanii irratti haala kanatti xiqqoo ol deemtanii ol harkiftanii booda maal gootu jeneraal manaajimentiin argattu jechuudha. Jeneraal manaajimentii kanarratti al tokkoof maal gootanii deebitanii ni cuqaaftu jechuudha. Tole erga jeneraal manaajimentii irratti haala kanatti cuqaaftanii booda as deebitanii fuula kanarratti maal argattu ni argitan jedhee yaada language kan jedhu kan argattu jechuudha. Jalqabarra jira jechuudha. Isa jalqabarratti argamu language kan jedhu kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu. Sana booda jechuudha fuula kanarratti jalqaba irratti waa lama isiniif fida. Lamaan keessaa tokko jalqaba English biyya keessa jirtanii sana isiniif fida. Jalatti ammoo add language jedha. Mallattoo da'uu yookiin ammoo pilaasii dabalatee jechuudha. Kan jalqabaa kana dhiiftanii isan lammaffaa kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu jechuudha. Add language kan jedhu kanarratti al tokkoof kiliik ni gootu. Sana booda jechuudha fuula kanarratti afaanota muraasatu argama jechuudha. Haala kanatti fakkeenyaaf ol harkiftanii jettan afaanota muraasatu argama jechuudha. Fakkeenyaaf afaan Oromoo as keessa hin jiru. Afaan biraatis afaanonni hedduu as keessa hin jiru jechuudha. Isin ammoo afaan Oromoo argachuudhaaf maal gootu asirratti al tokkoof ni cuqaaftu jechuudha. Erga asirratti al tokkoof haala kanatti cuqaaftanii booda asirratti all language kan jedhutu jira. Asirratti al tokkoof deebitanii all language kan jedhu kanatti ni cuqaaftu jechuudha. Erga achirratti cuqaaftanii booda maalinni afaanota hedduutu asirratti isin afaanota hedduu kan jennu fakkeenyaaf afaan biyya takka keessatti jechuudha. Biyya san keessatti afaan akka biyyattiin sun akka afaan akka biyyattii guutuutti dubbattu malees afaanonni xixiqqaan biyya sana keessatti argaman fuula kanarratti argattu jechuudha. Fakkeenyaaf afaan Oromoo dabalatee afaan Amaariffaa dabalatee jechuudha. Haala kanatti fuula kanarratti ni argattu jechuudha. Sana booda isin maal gootu ol harkiftu jechuudha. Haala kanatti ol harkiftu. Ol harkisuudhaan maal barbaaddu Oromoo kan jedhu barbaaddu jechuudha. Asirratti afaan Oromoo kan jedhu hin jiru maal jedha Oromoo jedhee jira jechuudha. Haala kanatti ol deemtanii kunoo iddoo kanarratti erga suutatti haala kanatti ol deemtanii barbaaddanii booda iddoo kanarratti Oromoo kan jedhu ni argattu jechuudha. Erga Oromoo kan jedhu argattanii kana booda maal gootu al tokkoof Oromoo kan jedhu kanatti haala kanatti kiliik gootu. Erga haala kanatti kiliik gootanii booda maal isiniif fida Itoophiyaa jedha akkasumas Keeniyaa jedha jechuudha. Kunniin lachuu afaanuma Oromooti. Haa ta'u garuu ammoo isa kamtu qulqulluu ta'ee fi isa kamtu qulqulluu hin ta'inii addaan baafachuudhaaf isin ni guuttattu.
Kun fakkeenyaaf Keeniyaa kan jedhu kun tarii afaan Oromoo tahee afaan naannoo Booranaa yookiin ammoo jechuudha afaan garrii ta'ee afaanota jechuun namni afaan Oromoo ta'ee loqodaa wal dhaba. Ispeeshaalii jechuun gara keenyaa fuula keenyaa kana gaafa as gargaltan loqonni isaa hedduu namatti jijjiiramaa jechuudha. Afaan Oromoo ta'ee loqonni isaa hedduu namatti jijjiiramaa jechuudha. Isin hundumaafuu afaan Oromoo isa qooqa sirriitti beektan yookiin ammoo isa yeroo dubbattanis akka ofii keessanii dubbattanii sanatti beektan sana filachuudhaaf maal gootu as Itoophiyaa kan jedhu kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu. Sana booda maal jedha as jala kanarratti filannoo lama isiniif kenna jechuudha. Filannoo lamaan kana keessaa jechuudha sit as rivaalt kan kanatti al tokkoof ni cuqaaftu. Erga haala kanatti cuqaaftanii booda isiniif guutamee jira jechuudha. Afaan Oromoo isiniif guutamee jira asirratti haala kanatti isiniif guutamee jira jechuudha. Tolee asii xumurtanii jirtu haala kanatti erga guuttanii booda asii xumurtanii jirtu as keessaa ni baatu. Erga as keessaa baatanii booda siitingii bilbila keessa dhiifama waatsaappii bilbila keessanaa irni galtu jechuudha. Tolee waatsaappii bilbila keessanii erga galtanii booda asirratti fuula kanarratti ni agartu jechuudha. Gubbaa kanarratti haasawa jedha. Asirrattis jechuudha hojiilee jedha. Asirratti ammoo bilbiloota jedha jechuudha. Afaan Oromootiin gama afaan Oromootti haala kanatti geeddaramee jira jechuudha. Kan asirraa hafu ammoo jechuudha siitingii bilbila keessanii galtu. Siitingii bilbila keessanii irra galuudhaaf immoo tuqaalee kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu. Asirrattis ammoo akkuma isin argutti jirtan kanatti jechuudha afaan Oromootti jijjiiramee jira jechuudha. Garee haaraa jedha. Tamsaasa haaraa meeshaalee waliinidhaan ergaawwan yookiin immoo ergaawwan urjeessumaan qindeessituuwwan jedha jechuudha. Qindeessituuwwan kan jedhu kanatti al tokkoof ni cuqaafta jechuudha. Qindeessituuwwan kan jedhu kun siitingiidha. Isa siitingii jennu sanaani isa kanarratti al tokkoof ni cuqaaftu. Asirratti jechuudha akkuma isin agartan afaan Oromoota jechuudha. Inni duraan fakkeenyaaf akkaawuntii jedha. Haasawa jedha. Haasawwan jedha. Fakkeenyaaf chaat isa jennu sana yaadachiisota jedha. Fakkeenyaaf mallattoo beel aayikoon yookiin ammoo nootifikeeshinii tana kuusaa fi daataa kan jennu kun isa istooreejii jennuun sana asirratti ammoo gargaarsa jedha yookiin ammoo help isa jedhu sana jechuudha. Hiriyoota affeerii jedha. Hiriyoota affeerii jechuun invite friends kan jedhu sana jechuudha. Tole asirratti jechuudha fakkeenyaaf kana malees jechuudha bal'inaan siitingii bilbila keessanii keessa deemtan ilaaluudhaaf maal gootu fakkeenyaaf akkaawuntii kanarratti yoo kilik gootan asirratti haala kanatti mateenyaa jedha. Nageenya jedha. Mirkanaa'ina sadarkaa lamaa lakkoofsa jijjiiridha. Lakkoofsa jijjiiruu kan jedhu change your phone number kan jedhu sana asirratti ammoo odeeffannoo akkaawuntii gaafadhu jedha. Fakkeenyaaf akkaawuntii kee balleessi yookiin ammoo dileet akkaawuntii yookiin ammoo waatsaappii kana guutuutti yoo gubuu barbaadan dileet akkaawuntii kee balleessi kan jedhu kana jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti deebisanii fakkeenyaaf mateenyaa kan kanatti yoo kilik gootan asirratti guutuutti yoo isin ilaaltan afaan Oromootti isiniif deebisee jira jechuudha. Fakkeenyaaf afaan biraa fakkeenyaaf feesbuuk faartii yoo fudhattan iddoolee tokko tokkotti jechuudha maal isin agarsiisa. Ilaalcha fakkeenyaaf ilaalcha dhuma keenya yookiin maal yoo yoo hin qaban fakkeenyaaf barreeffama xiqqaa jalatti argamu kana barreeffama mata duree jalatti argamu kana jechuudha afaan Ingiliishiif ati jijjiiree isiniif fida jechuudha. Mata duree qofa afaan Oromootiin isiniif kaahee. Kanaaf jechuudha gara waatsaappiin jechuudha gara waatsaappiitiin afaan amma hojii eegale kun yookiin ammoo afaan Oromoo kan hojii eegale kun baay'ee haala qulqullina olaanaa qabuun hojii eegale jechuudha. Isinis seetingii bilbila keessanii irra deemuudhaan afaan kana jijjiirattanii akka irraa fayyadamtan abdii qaba. Akkasuma barnoonni keenya kanadhaas akka isinitti tole abdii qaba. Viidiyoo keenya kan daawwattan laayik godhaa, hiriyoottan keessaniif qoodaa.
kanneen ammoo channel keenyaaf haaraa taatan subscribe godhaa sin jedha waan nu daawwattaniif galatooma